Addunyaan maalirra jirti ilaala laal. Ibsaayyee የኔ ባል perfect ነው you know Sayyee Oh! hiriyaa keessa namaa natti natti hin heerumsiisne. Hiriyyaan kiyya kam? eenyu Hiriyaa keessa guyyaa takkaa sana jaartii qabama miti. ወይ ጊዜ meeqatti himna micoo jaartii qaba siin jennee bar. Oh, okay. Fatiyaan tun bareedduu waan sarara Bareedduu. Fatiyaan likki bareedduu. Amma yaadni seenaa jira. Hai Fatiyaan likkii bareeddii yaadni na keessa seenee jira jechaa jira. Anuu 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 si yaadaara jedhin qalbii keessa. Ah, wayyaa. Kun olaal Achi seena kaa bakka. Achi seena. maaliif hin seene inshaallah. Asumaa ilaala. Argitee nama biraa janajjannu deemaa ka'e achi seenii naan jechaa jira. Haay. Innaa silkii haasa'uu fi bara Isin ilaalu jira taa'ee. Ayyee qoy. Militariidha saadiyyee isuma fatiyyee lafatti beektu san fatiyyeen. Yaa Rabbana. Innaa fattush fattush nyaata fattush jedhamu jira bar. Bishaaniin dhuga jedheen irraa fagaate. Hayi. Ramadaana. Nin irraanfadhe. Wayinii irraanfattee an takkaa irraanfadhee dhugeen beeku akkam? Achi maakiin hin dulloome baandee wanni baatii sun natti dhufuu didee bara. Hai. Hin dulloome Agartuu jechuudha. eenyu jala dhufte eenyu jala dhufte Fatiyaa jala dhufte? Ee. Dhaga'i. Haa? Anchi Maal yoomiin jette? yaadda akka namaatti yoomiin faxaraa. Nan Maal jette? dhageenye. Amma dhagee bar amma ani bar dubbii turteen na dhagaa. Maaltu maal ta'e itti hafatush? Lubbuun irra dhaabbateen se'aa natti dhufee ramadaana kanas nyaadhee ramadaana guutuu nyaataa jira kunoo. Anchiin qaladii waan hin dabbarutti nama dabbara. Maal tateeti? No miti ka an yoo dulloomte bar lamuu waan takka hin argitu bar lubbuu. Garuu bar nuti amma gaggabaabduu waan taaneef anaaf atilleen yoo amma ati 45 hin taatu macheem. Nuti bar Laa rabbii laa 35 dhageeffadhu amma. akka ati teenya laal dhageeffadhu nama dheeraa fi namni gabaabaan liyyunnatii isaanii beektaa garuu Maal? Hin beektu amma fakkeenyaaf amma dubartii ibsaan fakkeenyaaf dubartii dheertuu dheertuu isii yoo fuudhe jechuudha. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Laa laa ibsaan miti nama biraa. Amma osoo Maal amma taatee akkas jettee ati? Haanchii maal jaartii lammaffaa ምናምን አይመቸኝም dhaggeeffadhu. Osoo amma ta'ee osoo ta'ee amma lammaffaa ምናምን ta'e isiin dulloomtee ani hin dulloomu bar. Ani laala akkuma ijoolleetti qab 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 jaa ganamaa galgala. Laa rabbii waa hunda nama hin dhorkatu amma laa dubartii gabaabduu tana dullattii gabaabduu fi dullattii dheertuu laalime. Dullattiin dheertuun mudhiin gajjattee bakka akkana jettee caccabxee jaartii jaarsi irra fuudha. Gabaabduu bakka gabaabduun ilma hin dulloomtu to'aa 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 ganamu fo'aa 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 bilic to'aa qaa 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 mana kanas qaa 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 innaa isaa dulloomaa osoo inni hin dulloomin. So akkasi jechuu. Eh? Ee dubartii dheertuun qaa kan jette yaa dhugaa keeti. Taate dullootuma harkitee dulloota dulloota dhadheeraa fi dulloota gaggabaabaa laalimee. Ee ee Kamtu aartii irra humna jalaa qaba kamtu irra waa dafii hojjeta. Gabaabaatu hojjeta. Kan gabaabaatu hojjeta. Egaa gabaabduun bar hojiin daleeti mana xareeti bu'a baqa. Dhadheertuun tun baqa osuma akkana jettu amma akkoonti yeroo biraamtaa haa godhuuf dheertuudha. Bakka namni dheeraan akkanumatti jaa ibsaan kun amma booda akkana jaala osoo inni osoo naan akkana hin jahin inni akkana jaa. Si galee? Abbaan kiyya dheeraadha bitti abbaan kiyya akkas akkasitti dafee akkas jedhe wallaahi namni dheeraan dafee dulloomaa bar nuti hin dulloomnu ni beektaami. Ee sanii siin jechuun jira bara amma warri amma dubartii gaggabaabduu fuudhe kuni Jaartii afur xiqqishoo gizee isiin fuulli isii jijjiirame waan jedhu hin jiru nuti warra jijjiiramuu miti siin jaabar. As akkasitti abdii isaan kutachiisna. Yeah, of course. Innaa dhagge. Warra Maal isa gooti. Uummatuma koomatti kan Maakii shaarpii kun ni bareedaadha maal naa bitee dhiyoo kana. Ajaa'iba qabda wallaahi hin jenne. Sa'aatiin maal godhaa mee asii asitti seena. Amma ati afurtamii ati afurtamii ati amma umriin kan kee ganaadha barfatuyyee. Bexaam Fatuyyee Wayye. wayyeetti bara yaadana na hiixeen fatiyaa. Yaa Allah yaa kottu mana. Warra wajjin fakkara wal fakarsiisna. Kottu na bira rafa. Maali si biraa godha? Maali si biraa godha? Kunnoti ammaa Ni osoo rafta kan sa'aat ni rafta wallahi ni rafta. soomana Wallahi ni rafta. soomana qabu jettaa maali si biraa godhan? Laala wallahi soomanan qaba laala wallahi soomanan qaba hin kijibee ijoollee Fatiyaa kun. Fatiyaan ni qaanfatte amma laa maakiin ni qaanfatte laazim jette. Maal? No maaliif qaanfatti hin beeku. Haati dhuga soomana hin qabdu? Foolaa godhaani wallahi hin qaba soomana. Haa naash girtaan seer. Folloo naa godhani naa karadhaa kaa folloo manni dillu kun. Yaa wallahi Oromoo Maaki nama obboleessa kiyya jabaadha. keetti hima kaa. Viidiyoo wayin si haa Sa'aati laallatanii. qaalii namaa. Eenyu na laallata yoo diyaaspoora qofti na jiraattan hin banadhaan. Already na agarsiiste na harkanii bar. Diyaaspooraa yoo jiraatte qofa maali? Kunnootii amma kanatti mul'adhu. Mul'attu viidiyoon banamti. Dhaaphoo. Maali kun? Eh? Maali kun? Muuzumaar. Maaliif quncee irraa quncee? Reefu na ibsitee na mul'iste amma dukkana keessaan jira. Maakiin boorsaa koo argitee boorsaa sixootaan ijoollee natti bifite. Hedduu bareeda wallaahi. Ifa anfitti ibsa. Sa'aadee tujjaarummaa isiis garsiisaa jirta takka takkaan baastee. Ayaa ana ana ammoo madaranaa moo miira keessa na galchu jirta. Diyaaspooraa maa jette? Diyaaspooraa innaan boorsaa gurguruu eegalte. Bareedu. Hedduu Ayi hedduu bitanii bareeda. arfan. Boorsaan kun qaali barfatu. Kun olaan Hedduu wallaahi. abbaan beeraa argitee boorsaa ni beekaa laal. Eegaa boorsaan qaali kun boorsaa qaalii ta'e. Silkiin tiyya taane isa jirti. Ay Fatiya. Sixoota. Fatiya. Yalla please. Eenyu ammoo har'a wallaahi akkatti laa kuniin koo gimmaashiin anaa miti. Ha? Dhagaye. Qoome. Oromoo mee taaptaabii kana 20,000 gaa. Yaa Rabbi sadaqaa buusi yaa Lailatul Qadr mana kanatti sadaqaa buusi. Kamisa.